Tap ግበሩ. Tap godhaa gangalata. Ara tap godhaa namni 50 kun amma yoo argate nan dhiisu. Ashantiin achi jirti. እሺ tap godhaa. Tap godhaa በእግዚአብሔር በእናታችሁ። Yoo faarse mucaan bira keessa gala bar. Hinduu malee kofee irraa fuudhu inni. Kanaa miti qabxii meeqaan isaa moo leencaan rukutame inni kofee irraa buufanne bar. Aleelo. Bishaan dhugada. Guys, tap godhaa, tap godhaa, tap godhaa. Copy link naa godhaa. Ishee ayyee see argaara de. Tifoo fi goota. Ni umrichi koo meeqa? Meeqa? Umrichi koo meeqa ta'anii beektaa? Bishaan hin beeku. Bakka birciqoo mana keessaan qabu isumaa walakkaa sii dhugaa waan isaa birciqoo sadii. Meeqa beekta? No, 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 burcuqqoon ni qabda. Akkamitti qabda? Mana akkana fakkaatu keessa burcuqqoon hin jiru jechuun ishee midhaa. Ta'a. Guys, habaaboo afur. Tokko. Afur, afur, guys. Ababaa guutaa, ababaa guutaa, bishaan garaa nu guute yaa uummata, yaa akhi uummata maa kana. Tokko, ashantiin ajitti dhukkee irra kaas. Guys, habaaboo afur naa kenna. Yaa Rabbi lama jiru. Sadi naa kenna yaa dambiidha. Itti guuti goota koo maalidha? Lama naa kenna, sadi. Guys, sadi, sadi. Ara dabiliidha badda dabiliidha ammaan tana awuu billaa aleek. Fungee fungee fuula maaltu kana godhe fungitti. Ishee miti abaaboo takka. Ah, guys, one flower. Qaama daramu. Martisa. Thank you, galatooma mama. Sadi garuu itti guutaa jirta silaa. Ara du'ee boqaadhii isinii gaaboo. Tana dabala dhugoo maa dhiiraa miti anu dhugee bishaan ni dhugee anu. Ammaan dhugaa ture bara. Ara dabilii kana eenyu waa baabash godha. Guys, lamaan baay'ata. Ay, amma amma nama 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 waachi nama. Wuuzuu bil. Ara du'ee bool. Uummata lamaan baay'isa. Eshi adabbiin biraa hoo? Kofee ofirraa multi. Maal yoo ta'e kophee sana mul'atu leesh. Usaati fungitti fungitti fuula bashorree akka fuula bashorree gootee. Dabiliin karaa darbe. Aywa. Malaasaa. Aywa. Malaaxaa. Abinti itti dabilii rakkan diree akka adabutti. Inni uffata qaali fuula okkotee jala. Duraachi jibe. Duraachi jibe. Ejo qal'aa ilma dabilii malee qal'ite. Si. Basi. No, oko. Ara uummata koo bakka na dabooda. Saamiin deemeera bara. ወይኔ ማሜ እኮ ነው ባንቺ ማሜ ማመድ amma na dabama kuma yoo gute malee na dabamu, kuma yoo gute malee, kuma yoo si gute malee na dabamu, kuma yoo si gute malee. Wallahi hin guutu baaduma kuma kuma guutu dee way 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 way. Kuma guutu ni beeka. Ayyaa. Al takka ወይኔ ሳሚ እኮ Jala tare. የታባት በቃ oh my God. Adabbii tokkoffaa kofee ofirraa buufadhu, adabbii lammaffaa gangaladhu, adabbii sadaffaa kayitii akka tartee qabii saamii king jettaan yeroo 10. Saamii masaan matee sana agarree bara tapha lammataa yoo si moosise dabilii irra yoo si moosise wayii jaamale saamii maa keessa galchitamu. Lama moosise sadaffaa irratti taayimingii jalaa dhumatee hin seenaa hin baay'in seenaan ba'a hojii abbaate. Habiibti. Habiibti buloo godhi abbaa barbaadde buloo godhi. Ashqaabbaa cabee as talee yaadde maasii waa jettu. ችግር የለውም የሆነ ስራ ላይ ነካ ችግር የለውም። እንደውም በቃ የኔ አባት fudhadhu adabbii kee goota kun. Adabbii tokkoffaa koffii baasu lammaffaa saamii king jedhi yeroo 10 sadaffaa ashantii sanatti bilbilii waluma gurra keessa dhaga'u janajjan miila keessa galchitee janajjanta. Wallaahi bilbila kana bilbila silaa bilbila kanarraa hin qabu laa silaa itti dawwala laa osoo ati dhageessu itti dawwala. Mee qo'a miseenjarrii yoo dalagee ilaala. Gaayis tapha godhaa bannatachuu tapha godhaa. Namni saamii malee bushnaa godhu hin jiru jechuudha bakka. Habiibti miseenjara seeni mee. Seeni mee giftii koo. Naa bilbili si yaadee aduu. Hojii yoo bara. Hojii wayii turi taati bara. Hagas dhageenyaan naa dawwalii si yaadee. Dawwaliif. Uummata taaf godhaa. Shabakaan qabdudha. Shabakaa warra Dubaay miseenjaran dalagu beektaa? Oo si jalaa kaastee yaa hin dalagu. Kaasuu kaastee garuu miseenjerichi hin dalagu. Kaas baqa saamii kingi jedhi kun adabbii mooti. Yalla. Shabakaa warra Dubaay miseenjarii hin dalagu. Ma saamii kun nama akkami saamii saamii obbo beeka saamii akkami dura addaan baafadhaa qofa. Saamiin jechuun yoo uummata qabee kan nama hin gadhiisne kan uummata dhukkee irraa kaasu nama akkasiiti. Nama akkamii? Kingiidha bakka bakka deemetti yoo inni jiraate ani mootamee hin beeku. Saamii minaa. Bakka karaa gabaabaa akki gootu akki gootu. Karaa gabaabaa eega akkas ta'e akkattiin jana jana laa riikardiidhaan hin jana jana. Hin fedhu. Naan dhufa muudiin akkas hin adabu. Riikardi si dura jana jana laa. Hayyee jana jani. Abaaboo sadi naa kenna gaayis. Abaaboo sadi. Ashitti xiyya bareedu si yaada. Ashitti xiyya bareedu siin jaaladha. Akkam jirta nagaa fayyaa keetii yaa bareedu xiyya. Shabakaa kee dalagu didee. Ani yeroo si dawwale shabakaan kee dalagu. Baay'ee si yaadee jira. Oolmaa inni kee akkamii qorfoo xiyya. Akkam naa jirta? Wayi siruu dhukkubaayii. Amma kun jinjana jedhama rabbi yaade. Amma kun jinjana. Jinjana akkana. Akka ergaa wayi ergaa. Oiga, silaana yalaa qabdee jiraatte yaa deebisaa akkatti walii deebisnu beekaa mire kun immoo ergaa wayii biraan ga'uu jaammateera baqa. Hara sagalee san duruu deebistee akkam? Asii ababaa guutti osoo hin jeequu isii riikardii dhaggeeffatte achi ta'ee haasatti illee dhaga'u jirtu. Jaalalli keessan kun akkam garuu? Garuu sagalee tiyyanii bareeddi gisee isii dhaggeeffachiisu. Siyaada achitti xiyya bareedu siin jaalladha. Akkam jirtu nagaa fayyaa fayyaa bareedu xiyyaa. Shabakaa kee dalagu jedhee. Ani yeroo si dawwale shabakaa kee dalagu. Yoom fuutaare amma? Guyyaa muraasa booda. Guyyaa muraasa booda. Ati shamarra hunda kiisii goota akkamitti ishee qofa fudhattee teessaare? Isiin kiisii kiisii nama hundaa caala. Kasiidha kana hundaa caala sanii farra nagar dhaabbate malee. Jarrabtee? Siif deebisee bari shabakaa fiduu dide mee qo'e? Yaaboo isiillee silaata isii dhaggeeffannaa ture shabakaa banuu dide malee laa duruu deebise. Waa banuu didaa akkamitti didaa? Wallaahi didee laa. Ashantiin isaa teessee moosistuun ilaala. Haara ijoolleen osoo teessee waliin dura geeffattuu taaftaaf illee godhu dhiibde bu'aa hoo ijoolleetu yaa'a. Ani bishaan dhugaa asii bishaan garaa na gochuu bishaan dhugette. Ani si moo'ee tana jee qabxii guddaa argadhe kofiyaa kana sirraa si buusisa beekadhu. Akkam. Adabbiidhaan kofiyaa kana sirraa si buusisa. Amma namni leenca sii kanneen yoo jiraate arrafa irraa fuudha dhugaa dubbachuu. Amma daqiiqa ammaa kana namni leenca sii kanneen yoo jiraate. Kakadhu. Sobda. Ittiin buustu. Laa firraa dhugumaan baana dhugumaan baana yoo namni amma leenca sii buusu jiraate firraa fuudha. Aboo mana nama cabsu yaatanii. Ilaa ila dhiiroo nama natti erganii aboo. Harmata kan godhaa kofiyaa isaa kun barbaadan irraa. Ee miskiin wallaahi. Maal jettee meeqa yaabiitti qomantii ta'een dubbisa. Sagaleen isiidhaa maal jettee? Warra warra. Umar kabajamaa kiyya thank you. Gosa dabali ta'e sula kun 600 ta'e mucaan adabuuf. Thank you. Galatuma baroofi. Ni baata. Hamza. Deebistee nu dhageessisi sagalee ishee dhageessisi. Ooyi sagaleen isii haa badamu ooyi sagalee bareedaa tokko ergite si dhageessa. Galatuma sanyika. Haa biskiititti eeshi sagalee kam keessatti fayyadame. Kama qofa sitti ergite? Ooyi kanaa gadii tokko haa fedheeraadha jara jenni na fakkaata garuu beeku. Yaa Rabbi Hamzaa kana. Eeshi. Nagaa kiyyoota seeraan hin deebise. Nagaa kiyyoota seeraan hin deebise waan balleessite qabdaa'e. Guyyumaan guyyaan akka balleesse bargiifti koo miskiina tiyya. Guyyaa guyyaan nu galcha oolaa. Tibibiltee? Ay miskiina. Seenuu koon kolfita. Itti deebisi. Isiidhatti moo? Eegaa. Ati qoy adabbiin eenyumu wayyaa rabbi. Habibti tiyya baga nagaa baate. Ani baay'ee si jaalladha. Umaa sirraa hin balleessu. Ani umaa balleessuu hin jaalladhu. Takka nutti bilbile. Wayyoo. Haadha. Wayii leebiliin kee dabale leebilii 13 seente Umar. Waaw. Galatoomi. Yalla. Saamii koo ስራ ስራ በቃ ትጨናነቅ። እሺ አባቴ ስራ ላይ ነው ያለው። ወላሂ ስራህን ስራ። አመሰግናለሁ። ከዛን ይህን ኮፊያውን ረዥም ጊዜ አውልቆ አያውቅም። ታውቃለህ? ኮፊያውን ስንት ዓመት አምዛ ኮፊያውን አውልቆ አያውቅም። Isoo koo lubbuu koo abbaa warraan kiyya dhufe kaa'ate abbaa warraa koo haadha warraa koo sanattu kan sagalee isaa dhaga'u kan shamarran